namooti barbaadaan jiraadhaa dhumeerra kuno. Dhimma guddaan isin barbaadee feerra. Atattamaan beeksisa baastanii nama ga'umsa qabu akka taruu qabdu. Tole mooti waggaa kuma mo'a. Ulaagaa isin amma jettan hunduma isaayyuu ani nan guuta. Intala keessan eeguudhaafis waan akkatu hin jiru. Mucaa naa beedda gara kanatti wal siqattee jechuudha. Maali ati boqota tawarii baatee deemta? Wajjira kan deemnu meesheedee? Si, qotota hin taate kan. Kana jechuun waggaa afurii itti dhameen. Si, asitti kan barbaachisu bar. Ila irree guddaa qofa guddaa malee. Dorgomaan keenya inni kun immoo maqaan isaa Dhuubaa jedhama. Dhuubaa! Barri baraa sinaa dhuubu kan dhuubu rakkanne baas darraa gadi. Naabaa muuxannoo koo isinitti agarsiisa. Tole dorgomaan keenya kan itti aanu Dhuuba. Abba, intalli kun akka isheen hedduu hin barbaadu. Shamarran akka hedduu hin barbaadu. An kan hin jedhu ati eegumsa moo waan biraa barbaadda? Buna shaayee. Maal uffatii keessa maal daalan? Maal bool kashii ta'e? Eewuni. Obboleetti dogoggorteetta. Hojii kana na dorgomsiisuu qabdu. Yaa nabbaa gootii ganaawwaa dhagaam. Kana kan intala koo eegu intala koo kanas si eega. Abba, fuula isaa gurraachee kaa'ee mudii koo balleessa. Mudii keef luudii keessa hin beeku. Si qaxareera kan si eegu saganaadha kana booda. Kootu situ eegaa mucaa koo. Naman intala koo naa eegu naa qaxarinsiin jedhe malee kompaan qabaaterii buddeeni naa qaxarinsiin jedhe. Nyaata kanas guyyaatti yoo xiqqaate hoolaa coomaa tokko hanqaaquu 30 daabboo baataraa tokko hanga 2 lafarraa fixee waan ooluuf